Tun nagaa keessanii baga nagaan dhuftanii gara chaanalii koo. Egaa har'a kan hojjennu kan argitanii kan mi'aawu kitfoo yookiin kochee hindaaqqoo yookiin lukkutaa amma gara jiru isaan deemaa na hordofa. Egaa wanta na barbaachisu akka argitanitti qopheessee dhiyeesseera. Egaa wanta na barbaachisu lukkuu gaanii kan yookiin hindaaqqoo kan hin fayyadamee mallaalaa caawu yookiin immoo afaan ingiliziitiin chicken breast jedhamu isadha. Isan fayyadamee afaan oromootiin egaa mallaalaa caan maal akka ta'e hin beektu taanaan egaa komentiirra naa ka'a. Aannan na barbaachisaa, dhadhaan na barbaachisaa, dhadhaa katfoo, kororimaa yookiin oogiyoo mimmixa na barbaachisaa. Egaa kanumadha. Egaa ashaboo ani ittiin naqu egaa mimmixni koo ashaboo baay'ee qaba. Kanaaf ashaboo na barbaachisu garuu isin mimmixni keessanii ashaboo badaan qabu taanaan isinii barbaachisaa. Amma egaa maaliin jalqabaa murmureetanii foon isaa argitanii yookiin lukkuu isaa argitanii murmureetanii ibiddarra bishaan wajjin ibiddarra godheetanii nan affeelaa jechuudha. Seen affeelu immoo akka fooliinsaa gaarii ta'u fal'aana shaayee walakkaa abasuudaa adii yookiin insilaala yookiin nacha azmuudisa jedhamu isa daakamee isaadhaan egaa nan affeelaa jechuudha. Gaafa immoo akkas dafqa baasu dafqasaa irraa dugugeentanii nan kaasaa. Egaa amma sirriitti bishaatutti immoo nan eegaa. Kanoota akkasitti egaa sirriitti bishaateera. Egaa foon isaarraa funaaniitanii nan baasaa. Bishaan isaanii gadi naqu. Bishaan isa ittiin affeelee kana ruuzii ittiin affeelaa. Kanaaf egaa firiijii keessa qabbaneessetanii firiijii keessa nan kaa'a. Gaafa ruuziin affeelu ruuzii ittiin affeelaa. Egaa amma foon isaa yookiin lukkuu isaa irraa funaaniitanii nan murmura. Kanoota akka argitanitti foon isaa akkasitti yookiin lukkuuni yookiin hindaaqqooni akkasitti egaa bishaatee dhufeera. Egaa sirriitti egaa shifii godheetanii nan daakaa yookiin nan murmura jechuudha. Maashiniidhaanis daakuu hin dandeessu. Egaa amma harkaan gochaan jira akka argitanitti. Egaa kuni nyaata aadaa keenyaa, nyaata aadaa gara kibbaatti akkasumas naannoo Walisootti. Egaa isuma egaa fudhadheetanii lukkuudhaan hin hojjedhee. Egaa sirriitti egaa nan murmura jechuudha harkumaanii akka argitanitti. Gaarii godhee shishisee nan murmura. Egaa warra haaraa taatanii chaanaalii kana haaraa jalqaba warra dhuftanii yoo jiraattan egaa sabiskiraayibii naa godhaa. Kabajaan isiniin gaafadha. Egaa sabiskiraayibii immoo erga gootanii booddee immoo ishee mallattoo notifikeeshinii yoo xuxxanii isa ol eedhu yoo xuxxanii yeroo hundumaa gaafa viidiyoo haaraa isaan gadhiisu notifikeeshinii isinitti dafee qaqqaba jechuudha. Kanaaf egaa viidiyoo koo isiniin darbu hin argattu yookaan gootanii jechuu kooti. Egaa gara jiru kootti isaan deebi'u akka argitanitti egaa sirriitti na bullaa jira. Egaa hunduma isaa egaa akkasitti murmureetanii wal agarraa jechuudha. Egaa xinnooshee yeroo fudhata. Egaa ani amma maalin godhaa maashiniidhaan isa hafe maashiniidhaan nan daakaa sinumatti agarsiisuudhaaf malee. So erga daakee booddee wal agarraa kunuuti akka argitanitti maashiniidhaan hunduma isaa akkas murmureetanii deebi'ee dhufeera. Isa booddee maalin godhaa maxbashaa ibiddarran godhaa. Isa booddee aannan ittiin godhaa.
Ega annani chikuni fonicha nulafisa kanafida annani kanin tennaqu yo barbaddeni mo bishani satti affiltani dani sigochu hindandisu annani fetani tanan isagochu hindandisu ega fonichi wanta file affela mefi okilo konsa wanta affela mefi hingogoga kanafida akalafu dafiga annani kanin tennaqu Isabote sirritika annan sawachini walinin maka. Iga annan wanta tikkati tifakkata kanaf annan tandabale. Isabote ga ibidderranan isani xinno shee annan sa hatutu Ega kar kitaniti annan satut era garitetra sirritina la fera ga ibiddeko nan amsa erga ibidde amse bodde mimmitatten goda yo bitterragotan yimmitattinatten yimmitningubata kanafi bidako kanafin amse ega mimmita godetani sirritinan sukuma kororima yokin ogio sittannaqa ega kasile sininjat etti ga mimmini ko ashabo bay qaba kana fi ashabo tinnaqo garu isini mimmini kisani ashabo badan qabutanan ashabo sini barbachisa ega ma korarima yokin ogio tannaqe isabotte sirritina walit walinimaka aka hawajin isa yokin qamamin sa aka wal fonicha wajin aka walit bullawu fi sirritti nansukuma yokin walinimaka nga badu mafakkata karkitanit isabotte ga sirrit takkarkitanit su komera at a baksetani ettannaqaqat at akanitim fukatran kanani fayeramu at akoche koche afte kanani baqeda at akatfo ichokoti isattannaqa amu managoti ngam menjerut ettannaqa isapote sirrumatti walinimaka ega kasitti bishatera ganan esa tarabizatimo wala garra kanati akkar kitanitti esera bai bai mia oga hinjalletede
نراب دتا قايو جالت تاني مو نما قرب راد افين فايا دايو تاني شيري ناقود فيديو تانتمو امو لا قروت الفادة باي